Iraan baajiddu galeessaa keessatti aangoo ishiitiif olaantummaa ishii mirkaneessuudhaaf tarkaanfii ilaaleessaa biyyoottan michoottan Ameerikaa ta'anii fi Israa'el irratti tarkaanfii fudhattu cimsitee itti fuftee jirti. Israa'el magaalaa Teheraan keessatti waajjira hoogganaa Iraan haleelaa ooluus ibsitee jirti. Haa ta'u malee miidhaan hangas dhaqqabeen jiru jechuun Reuters gabaasee jira. Erga US Israa'el haleellaa sanbata galgala irratti eegalee lakkoofsi namootan Iraanitti du'anis dabalaa jiraachuu addeessanii jiran. Ameerikaa fi Israa'el irratti balballisii ol kan jahannam banamuudhaaf jira jechuudhaan Iraan doorsisaa jirti. Humni waraanaa guddaan mootummaa Iraan kan ta'e gareen eegdota warraaqsa Islaamummaa Iraan Ameerikaa fi Israa'el irratti balballi jahannam banamuudhaaf jira jechuudhaan doorsisaa jirti. Israa'el humna lafoo daangaa Libaanoos dabalataa akka qabaattu beeksiftee jiraachuu Reuters gabaase. Tarkaanfii Naatanyaahu lubbuu Ameerikaanotaa gaagaa akka jiruus xiinxaltoonni dubbachaa jiran. Faransaay lakkoofsa boombii nikulooraa qabdu akka dabaltu ibsitee jirti. Ameerikaan kanaan booda haleellaa hamaa Iraan irratti raawwatti jechuudhaan Donald Trump doorsisuus Iraan tarkaanfii ilaaleessaa baha jiddu galeessaa keessatti michoottan Ameerikaa irratti fudhattu cimsitee itti fufuudhaan buufataalee Ameerikaa garaagaraa haleelaa jiraachuu Reuters gabaase. Buufanni waraanaa US Bahareen jiru guutummaa guututti manca'uu miidiyaaleen garaagaraa gabaasanii jiran. Faransaay lakkoofsa boombii nikulooraa qabdu haalaan akka dabaltu ibsitee jiraachuu Reuters gabaase. Libaanos gara wal dhabdeetti babal'achaa jiraachuu Al Jazeeraa fi Al Arabiyaan gabaasanii jiran. Haleellaa Israa'el Libaanositti gaggeessiteen namoonni 50 ol ajjeefamu Reuters gabaasee jira. Hoogganaan olaanaan waggaa 38 Iraan bulchaa ture Ayatollah Ali Khamenei ajjeesuudhaan Ameerikaan erga lola banteen booda deebi'uudhaan tarkaanfii isaanii olii kan irratti fudhachaa jirtu Iraan iddoowwan adda addaatti injifannoo argachaa jiraachuu ibsite. Ameerikaa fi Saudi Arabiyaa kan akeekkachiisa kan kennite yoo ta'u imbaasiin Ameerikaa Riyaad jiru haleellaa misaa'ilaa fi dirooniiwwan baha magaalaa Dahraan bakka qoonsila Ameerikaa jiru irratti raawwatamuu akka danda'us akeekkachiisanii jiran. Ameerikaa fi Israa'el irratti balballisii ol kan jahannam banamuudhaaf jira jechuun eegdonni warraaqsa Iraan beeksisanii jiran. Dubbii himaan eegdota warraaqsa Birgeedar Jeneraal Ali Mohammed Nihamiin humna waraanaa guddaa mootummaa Iraan kan ta'e gareen eegdota warraaqsa Islaamummaa Iraan Ameerikaa fi Israa'el irratti balballisii ol banamuudhaaf jira jechuudhaan doorsisanii jiran. Dubbii himaan eegdota warraaqsaa Birgeedar Jeneraal Ali Mohammed Nihamiin kana hoogganaa jiran ammoo garaachi haleellaa Teheraan keessatti kan raawwatame haloo ba'iinsa cimaa Ameerikaa fi michoottan ishee irratti fudhatamu cimee itti fufuus ibsan. Waraanni isaanii diina kan akka Israa'elii fi Ameerikaa rukutuu itti fufaas jechuudhaan dubbatanii jiran. Jeneraalli kun ibsa dhaabbata oduu mootummaa Teheraan baaseef miidiyaalee garaagaraatiif kennaniin haleellaan Iraan misaa'ila ammayyaa isheetiin biyyoottan kanneen irratti raawwattu akka cimee itti fufu ibsanii jiran. Iraan haleellaa ishee irratti raawwatamu guyyaa afuraffaa qabattee kanaaf deebii kennuudhaaf Israa'elii fi michoottan Ameerikaa baha giddu galeessaa biyyoottan isaatiif buufataalee isaanii gara biyyootti misaa'ila dirooniilee isaaniitiin jijjiiruudhaaf tarkaanfii humna isaanii olii fudhachaa akka jirtus ibsan. Dubbii himaan kun akka jedhanitti eegdonni warraaqsa hooggansa ajaja isaa haara muudame kana Ahmad Valdiin ergama isaa humna guutuudhaan itti fufuun diinota isaa haloo ba'aa akka jirus gabaasanii jiran. Geggeessaa harkan kennine kan US fi warra dura dhaabachuun beekaman Ayatollah Ali Khamenei waggoota 14 siqaniif biyyattii olaantummaan erga bulchanii booda haleellaa guraandhala 28 bara 2026 Israa'elii fi US waliin ta'uun Teheraan irratti raawwataniin ajjeefamaniiru. Bara 1989 du'a abbaa isaanii Ayatollah Ruhollah Khomeini booda aangoo olaanaa biyyattii yookiin Ayatollah kan qabatan Ayatollah Ali Khamenei umuriin isaanii waggaa 86 aangoon isaanii waggaa 37 amma obba'eera. Ofii hoogganaa olaanaan mallattoo Iraan jedhamuun beekaman kun eenyu turan? Viidiyoo kana keessatti seenaa isaanii gabaabsinee isiniif dhiyeessina. Bara 1939 magaalaa kaaba bahaa Iraan kataatee Mashhad keessatti dhalatan. Ilma hayyuu amantii ka turan Ayatollah Ali Khamenei gara magaalaa qulqulluu Shi'aa jedhamuun beekamtu Qoom osoo hin deemin dura magaalaa dhaloota isaaniitti baratan.
Ayatollah Ali Khamenei hirmaannaa siyaasaa jalqaba kan eegalan bara 1962 hiriira mootii gonfoo yeroo sana Mohammad Reza Pahlavi irratti ba'ame irratti ture. Dargaggummaa isaanii irraa eegaluun abbaa isaanii Khomeini cimsanii deeggaru akkaan duuka bu'aa turan. Hojiin isaan hanga ammaa hojjetan bu'uurri isa mul'ata Ayatollah Ruhollah Khomeini, hundeen isaa immoo Islaamummaadha. Mormi mootummaa abbaa gonfoo maqaa Shaah jedhamuun Iraan bulchaa ture keessatti bal'inaan hirmaachuun yeroo hedduu hidhamaniiru. Warraaqsa Islaamaa Iraan bara 1979 booda Ayatollah Ali Khamenei mana maree warraaqsaa mootummaa yeroo sanaa keessatti hirmaannaa taasisuu eegalan. Isa booda Iraan keessatti jaarmiyaa humna guddaa qabuu fi akka warraaqsa Islaamummaa tiksuuf hundeeffame Korporeeshinii Eegdota Warraaqsaa Islaamaa IRGC jedhamu keessatti itti aanaa ministeera ittisaa ta'uun tajaajiluu eegalan. Ayatollah Ali Khamenei hirmaannaa siyaasaa olaanaa taasisuu kan eegalan wayita pirezidaantii biyyattii ta'uun filataman ture. Haleellaa boombii waxabajjii 1981 masjida Tehraan irratti raawwatamee fi gareen finciltootaa ittiin himatamaniin Ayatollah Ali Khamenei harki isaanii miidhamee ture. Gareen himataman kunniin ji'oota booda pirezidaantii biyyattii kan turan Mohammad Ali Rajai wayita ajjeesu Ayatollah Ali Khamenei pirezidaantii Iraan ta'an. Hoogganaan kun wayita abbaan isaanii aangoorra turan bara 1980 keessa marsaa lama pirezidaantii ta'aniiru. Qondaala fiixee Iraan ta'uun olaantummaa kan qabatan ammoo bara 1989 wayita abbaan isaanii Ayatollah Ruhollah Khomeini du'an ture. Erga Ayatollah Ali Khamenei aangoo qabatanii seeronni biyyattii fooyya'an jiru. Fakkeenyaaf aangoon ministeera muummee haqamuun aangoo guddaan gara bulchiinsa pirezidaantiitti darbeera. Haa ta'u malee pirezidaantonni Ayatollah Ali Khamenei jalatti aangoo qabatan hundinuu aangoo isaanii osoo hin xiqqeessin garuu qoraas turaniiru. Ayatollah Ali Khamenei dhimma alaa Iraan hunda irrattis yaada dhumaan nama kennanidha. Hariiroo biyyoota lixaa keessumaa Ameerikaa waliin qaban yeroo hunda ija shakkiin ilaalu. Bara 1981 yeroo pirezidaantii turanitti warra yaada walabaa qabanii fi yaada Ameerikaa fudhatan akka dhabamsiisan dhaadatanii turan. Ayatollah Ali Khamenei waliigaltee nukleeraa bara 2015 mormine garuu Ameerikaa amananii mari'achuu isaanii pirezidaantii yeroo sanaa Iraan Hassan Rouhani komataniiru. Bara 2018 wayita pirezidaantii Donald Trump marii dhimma nukleeraa Iraan keessaa ba'uun qoqqobbii cimsuuf dhaadatu Ayatollah Ali Khamenei Trump dogoggora guddaa akka hojjetee fi duraanuu Ameerikaa amanuun sirrii akka hin taane dubbatanii turan. Waxabajjii 2020 wayita Ameerikaan jeneraala olaanaa Iraan akkaan abdattu Qaasim Suleymaanii Iraaq keessatti ajjeestu Ayatollah Ali Khamenei akka haaloo ba'an waadaa galanii turan. Jeneraal Qaasim Suleymaanii michuu hiriyaa dhihoo dhuunfaa isaanii ka Ayatollah Ali Khamenei turan. Taatee sanaan booda Iraan buufataalee humna waraanaa US ka Iraaq keessatti argaman lama misaayiloota fageenya dheeraa imalaniin haleelte. Kunis adabbii xiqqoo ta'uu ibsitee turte. Yeroo sana Ayatollah Ali Khamenei tarkaanfiin waraanaa akkanaa ga'aa miti. Tarkaanfii murteessaan dararaa malaammaltummaaf olaantummaa Ameerikaa baha giddugaleessaa keessaa xumuruudha jedhanii turan. Ayatollah Ali Khamenei mootummaan Israa'el akka dhabamsiifamu irra deddeebiin waamicha taasisaa turanii. Israa'elis bulchiinsi Ayatollah kun jiraachuu isheef yaaddoo ta'uu ibsuun irratti qiyyaafataa turte. Hoogganaan kun bara 2018 Israa'el xannacha kaansarii baha giddugaleessaa keessaa baafamuu qabduudha jechuun dubbatanii turan. Erga mootummaan Ayatollah aangoo qabatee biyyoonni lixaa bulchiinsa Iraanitti gammachuu hin qaban. Biyyoota baha giddugaleessaa fi biyyoota Islaamaa hedduu keessatti jijjiirama sirnaa fiduuf ka socho'an warri Ameerikaa akkasumas baha giddugaleessaa keessatti masaanuu Iraan kataate Israa'el hoogganaa olaanaa kana dhabamsiisuuf adamsaa yoo naga'aniiru. Aggaammi US fi Israa'eliin qondaalonni olaanoo hedduu biraa dhumaniiru. Maanguddoon umurii waggaa 86 kun garuu haga Quraan 28 bara 2026 qiyyaafannoof kiyyoo Israa'eliif Ameerikaan qabamanii hin beekan. Waxabajjii 2025 waraana guyyoota 12 Israa'eliif Iraan gidduutti geggeeffame ka boodarra US Israa'el faana hiriiruun kallattiin itti dabalamteen Ayatollah Ali Khamenei xiyyeeffannaa jalqabaa turan. Yeroo waraanaa sana miidiyaa irraa dhabamanii kan turan qondaalli Iraan kun ajjeefamuu isaanii irratti shakkiin wayita heddummaatu dhumarratti as ba'anii injifannoo labsatanii turan. Waraana sanaan Israa'el qondaalota hedduu Iraan jalaa ajjeeste. Ameerikaan ammoo buufataalee nukleeraa Iraan hunda barbadeessuu pirezidaant Trump ibsee ture. Haa ta'u malee ji'oota torba booda ammoo sagantaa nukleeraa Iraan irratti mari'achuu akka barbaadu ibse. Gama tokkoon marii jechaa gama kaaniin ammoo meeshaalee waraanaa gara Iraan fe'uu itti fufan. Mariin kun yeroo 3 geggeeffameera. Jalqaba Oomaanitti isa booda Jenevaatti yeroo 2 geggeeffame. Haa ta'u malee osoo bu'aan marii kanaa eegamu gidduudhaan US fi Israa'el Guraan 28 bara 2026 Tehraan haleeluun dhaga'ame. Haleellaa kanaanidha hoogganaa olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei fi qondaalonni siyaasaa fi waraanaa biyyattii kan ajjeefaman. Haleellaa Israa'elii fi US kana hordofee Iraan ammoo haaloo ba'uudhaaf haleellaa hedduu baha giddugaleessaa keessatti
keessattiyyuu bakka Ameerikaa fi Israa'el irratti balballi Si'ool banamuuf jira jechuudhaan eegdonni warraaqsa Iraan doorsan. Iraan haleellaa ishee irratti raawwatame guyyaa arfaffaa qabate kanaaf deebii kennuudhaan Israa'elii fi michoota Ameerikaa baha giddu galeessaa irratti haleellaa misaayilaa fi diroonii itti fufteetti. Galaanaa Balaay bal'isee isinitti hima. Haleellaa US fi Israa'el sanbata darbe irraa kaasee Iraan irratti gaggeessaa jiraniin hanga ammaa namoonni du'an 787 ga'u waldaan addeessa diimaa Iraan beeksisee jira. Dhaabbanni Iraan mirga namaaf falmu ammoo namoonni nagaan 742 du'uu beeksise. Kanneen keessaa 176 ammoo daa'imman ta'uu ibsee jira. Haleellaa kanaan hospitaalonni Iraan 9 haleelamuu miseensa paarlaamaa Iraan kataate Faaximaa Mahammad ibsiteetti. Biyyi Iraanii fi US jaarsummaan walitti fidaa turte. Oomaan ammoo buufanni doonii daldalaa ishee dirooniin haleelamuu miidiyaan biyyattii gabaasee jira. Haleellaa diroonii buufata doonii Doqm jedhamutti gaggeeffameen taankarii boba'aatti ibiddi qabachuun ibsamee jira. Haleellaa diroonii kanaan miidhaan namarra ga'aa akka hin jirree fi balaan abiddaa mudate to'annoo jala ooluu miidiyaan Oomaan gabaasee jira. Iraan haleellaa hoogganaa olaanaa biyyattii fi qondaalota waraanaa biyyattii gaaga'e booddee haleellaa haaloo ba'uu eegalteen buufataalee waraanaa US fi Israa'el giddu galeessaa jiran haleeluu fi mancaasuu itti fuftee jirti. Buufanni humna qilleensaa US Bahareen keessatti argamu manca'uu miidiyaan Iraan gabaasee jira. Viidiyoon miidiyaan Iraan Fars News agarsiise irraa akka mul'atutti rookeettiiwwan buufata kanarratti qiyyaafatan jedhaman yeroo dhu'an agarsiisa. Humnoonni eegumsa warraaqsaa Iraan misaayilaaf dirooniin haleellaa gaggeessaniin wiirtuun ajaja buufata humna qilleensaa US Bahareen jiru barbadaa'ee jira. Haleellaa buufata waraanaa ishee irratti gaggeeffame jedhame kana laalchisee US deebiin kennine. Ministeerri dhimma alaa US lammiileen biyyattii Bahareen dabalatee biyyoota baha giddu galeessaa keessaa akka ba'an ajajee jira. Dabalataan Iraan eembasii Ameerikaa magaalaa guddoo Saawud Arabiyaa Riyaad jiru dirooniiwwan lamaan haleeltee jirti. Gama kaaniin qondaalli Iraan tokko dooniiwwan ulaa galaanaa boba'aa addunyaa geejjibsiisuuf murteessaa ta'e ulaa Hormuz irra darban hunda akka haleelan akeekkachiisaniiru. Ulaan kun cufamuu hordofes gatiin boba'aa idil addunyaa dabalaa jira. Erga waraanni kun eegalee loltoonni US 6 ta'an ajjeefamaniiru. Kaleessa xiyyaaronni waraanaa US 3 rukutamuun lafatti kuffifamanii jiru. Michuu Israa'elii fi US kataate United Arab Emirates erga sanbata duraa kaasee misaayilota 172 fi diroonota 755 qolachuu himteetti. Ministeerri ittisaa UAE erguma Iraan naannicha haleeluu eegaltee sirni ittisaa qilleensa isaanii misaayilota Iraan 172 barbadeessuu hime. Dubbi himaa ministeerichaa waliigalaan misaayilonni 186 gara isaanii dhukaafamuu fi 13 galaana keessatti kufuu tokko immoo dacheedhuma UAE irratti lafa dha'uu hime. Iraan hanga ammaa diroonota 182 gara United Arab Emirates kan furguggiste yoo ta'u 755 qolanneerra 57 ammoo dachee keenya irratti kukkufaniiru jedhe. Misaayilotni Cruise 8 nutti furguggifamaniiru kajettu UAE'n miidhaas qaqqabsiisuu himte. Kanaanis namoonni 3 yoo du'an 68 ammoo miidhaa salphaaf saaxilamuu himteetti. Haleellaa haaloo ba'uu jabaa gaggeessuu kan itti fufte Iraan bakka ministeerri muummee Benjamin Netanyahu itti wal ga'u hordofaa jirraa jette. Gorsitoota olaanoo hoogganaa duraanii Iraan ajjeefaman Ali Khamenei keessaa tokko kataan bakka ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyahu jiru hordofaa akka jiran himan. Humna waraana guddaa mootummaa Iraan ka ta'e gareen eegdota warraaqsa Islaamummaa Iraan ammoo Ameerikaa fi Israa'el irratti balballi Si'oolii banamuuf jechuun doorsisee jira. Dubbi himaan eegdota warraaqsaa Birgaadeer Jeneraal Ali Mohammed Nahiim ka hoogganaan garichaa haleellaa Teheraan keessatti raawwatameen ajjeefame waraanni isaanii diina kan akka Israa'elii fi Ameerikaa rukutuu itti fufaa jedhan. Waraanni Israa'el ammoo Iraaniif ergaa dabarseera. Israa'el haleellaa babal'aa Teheraan irratti eegaluuf akka jiruu fi jiraattotni akka baqatan waraanni Israa'el beeksisee jira. Humni ittisaa Israa'el ibsa baaseen akka beeksisetti Israa'el haleellaa babal'aa Teheraan irratti eegaluuf jetti. Haleellaan kun bu'uuraalee magaalaa guddoo Iraan irratti illee kan xiyyeeffatan ta'uu ibseera. Kanaafis lammiileen nagaa Iraan naannawaa industirii fi buufata xiyyaaraa Payaam Teheraan keessaa akka baqatan ajaje. Waraanni Israa'el sa'aatiiwwan muraasa akeekkachiisa kana kennee booddee haleellaa raawwachuu akka eegalu akeekkachiiseera.
Ameerikaan kanaan dura lammiileen Iraan bakka waraanaa fi eegdota warraaqsaa Iraan irraa akka fagaatan gaafattee turte. Hezbollah Libanon rokkeettii gara Israa'elitti dhukaasuu hordofee Israa'el tibbana Beeruut dabalate kutaalee Libanon biroo aleelaa jirti. Amma yoonaatti namoonni 52 ajjeefamuu Libanon beeksisteetti. Lammiin Itoophiyaa Taaddaluu Moogee jedhamtu baadiyyaa Libanon Nabatiyyee bakka daangaa Israa'elitti dhiyeenyatti argamurraa gatii geejjibaa waan hin qabneef bakka yaaddoo nageenyaa qabutti hafuudhaa haasofti. Bakka nuti jiru Nabatiyyeedha. Bakka lolaatti dhimma dhiyoodha waan ta'eef. Daangaa Israa'elitti dhiyeenya qabaa? Beeruut irraa yoo makiinaan karaa ciccituu baate sa'aatii 2 hin deemsisa. Beeruut irraa amma bakka nuti jiru kan darbee yeroo hundumaas ta'uu baate guyyaa 7 kana keessa baay'ee dhabaasee jira sana. Iddoo kana keessa immoo baay'ee haayini gatu ta'uu kaleessa galgala muusuma nama sodaachisaan nama namni bakka nuti jiru nu balchaatu jiraan nama tokko darbee malee wanti dhaqatee bula. Isin sababa maaliitiif bakka sanatti haftani? Tiraansportii dhabnee seenneera nuti warra ala keessa bannee hojjenna malee kontiraataa miti taane. Waggaa meeqa taateetti adda biyya sana deemteeti? 9. Ayyee guddaa galatoom ulfaadhu yaadannoo kenniteef. Dhalataan Itoophiyaa kaaba Israa'el magaalaa Rahmaat Gaan jiraatu Mollaa Mikaa'el amma yoonaatti dhalattoota Itoophiyaarra miidhaan qaqqabee akka hin jirre dubbata. ብዙዎቻችን ስራ እንሰራም ወጥተንም ለመግባትም ደግሞ አጭር gad baanee hojii hojjetaa hin jirru bakka fagoo deemaas hin jirru lammiilee biyyattiis ta'ee godaantota biyyattii keessa jiraatan hundaaf qajeelfamni walirraa kennama sagaleen akeekachiistuu ni iyyiti yeroos nuti daqiiqaa muraasaaf da'oo dhokannaa keessa turra balaarraa ooluuf hanga humni keenya danda'e yaalaa jirra. Hamman beekutti lammiilee Itoophiyaas ta'ee Yihuudoota hidda dhaloota Itoophiyaa qaban irraas miidhaan hin geenye. Garaagarummaa daqiiqaa muraasaatiin fiiguudha. Xiqqoo turree da'oo dhokannaa keessaa baana.